Hari guyan kami sama cici telah para kongala maaf cici milam. Akala kub sa tiu petamu kami cici kulalam para kongala maaf kulafur. Asyama arka fune kam jirtu agi fatu ta afda wutu ta finfinne multimedia. Naga angki ini kabaja bakaran waktu fta marati sina kakap. Finfinne multimedia ndua artisti gamis begama rumon hugo buna. Finfinne multimedia ndua artisti begama rumo hugo buna ting gadatir agami psa. Artisti abba kapso rumo te nuf jannat. Mati fi sabai saaf jajabin hawina. Odu biya ke saaf kanala harraaf kabane simbrangi. Odu kan isinittimu anadana tasfaiti. No lintura. Odu narra kuno. Gurina guji tanki niroba fi hongi lubbu be lada fi namu tarrati mi daha maagi zisajira. Gurina guji anale hanki niroba itti mudati fi. Yerode iradaaf hongi mi lama aturan ke saa toko kantat. Sabba borut. Rorni cima robe be lada kubato kof dipala maultan galafatira. Gurina guji tanki niroba fi hongi lubbu be lada fi namu tarrati mi daagi zisajira. Ano wongo di nichi kabu ke saa torba anale gumujiti. Anale kunden ke saa ti romni ganna kani romni yoto. Romni haga yas oso robi nafira. Sababa kananis honge mi da jabagi sajir. Anga amati gudini chattikof. Sababa honge tiin beelda ni kuma ditamisa di chaala nakadwa nivi. Beelda do ni kuma jatami shantana mo dekar sanamatin. Lafa akakafaman ipsamira. Honge yero iraf ture kanamboda majikura torba barakoma lama abditami lama. Romni chimana anale gumoji gudini chattirob. Mi da chimas gesisira. Anale heddu ke sattis hori honge mi dejiru. Heddu hajjisira. Ana sababu rujira mutti sababu roba kanaan beelda dota kumato kof dibbala maafshan chaalan kan duwan yotaw lafti konna jillisiin omisha maature hektari ipato kof saditawus manchayi tijira. Ana liku moji gudini chaataan brotis mida walfokkaatu geira. Beelda ni sababu roba atiin duwan kunnin kaan kam mida abu naatif jach rover raha vudatlaban yotaw iddo wankani tammo lolaad aan kam futataman tawunis era meira. Nani chattina moon hedduun jirayni saani beelda dhursi surrati kanir katela. Beelda ni ammo duwa jiru. Kanuman wal kabate gudina gujit sababu hongeetin namoonni kumaata matti lakkaaman rakkoo hamaatiif saaxilamanii jiru. Kanaafis yeroo ammaatti gargaarsa midhaan nyaataa hatattamaa barbaadu. Aanaalee gudinichatti argaman keessatti namoonni lakkoofsi isaanii 200,038 ol ta'etu gargaarsa midhaan nyaataa hatattamaa barbaada. Beellanni miliyoona walakkaa ta'u ammoo deeggarsa nyaataa fi qorichoota adda addaa kan barbaadan akka ta'es himameera. Gargaarsi namaa fi beelladaaf dhiyaatu hamma miidhaa gahe wajjin kan wal hin madaalu akka ta'ee fi qaamni dhimmi ilaallatu hundi lubbuu beelladaa fi miidhaa namarra ga'uu malu hir'isuuf deeggarsa akka taasisaniifis itti gaafatamaa waajjira hooggansa sodaa balaa fi kaafamtoota misooma godina gujii kan ta'an obbo Liiban Dabbasoo waamicha dhiyeessaniiru jechuun BBC'tu gabaase. Haaluma walfakkaatuunis naannoo Booranaa fi kaaba Keeniyaa keessatti bakkeewwan hongee dheerateen miidhamaa turanitti rooba roobe hordofee horiin manaa hedduun akka dhuman himamaati jira. Namoonni garaagarummaa ejjennoo siyaasaa qabaniin hidhaman akka hiikamaniif gaafatame. Komishinii marii biyyaalessaanii gaggeeffame jedhame hordofuu fi qindeessuuf adeemsi koomishinaroota mana maree bakka buutota uummataa federaalaatiin akka filatamaniif taasifamu sirreeffamuu akka qabu paartiin koongireesii federaalawaa Oromoo gaafate. Kaafaawwan xalayaa waajjiramuummee ministeeraa fi mana maree bakka buutota uummataaf barreesseen komishinii marii biyyaalessaanii gaggeeffame jedhame hordofuu fi qindeessuuf hojiin koomishinaroota filachuu karaa mana maree bakka buutota uummataa kan sagaleen paartii biyya bulchu caalmaan keessatti dhaga'amuutiin hanga ta'u hojiin koomishinaroota filuu qaama walabaatiin akka gaggeeffamuuf sirreeffamni akkatti taasifamu jedheera. Kana malees walabummaan koomishinaroota filatamaniis hawaasa idil addunyaatiin akka mirkanaa'u jechuun kaafaawwan xalayaa isaa kanaan gaafateera. Mariin biyyaalessaanii gaggeeffame jedhame kun mormitoota siyaasaa nagaatiin alattis humnootii sirnichatti muufachuun hidhatanii socho'an kan hin hirmaachisne yoo ta'e bu'aa barbaachisu ni fida jedhee kan abdatu akka hin taane paartichi hubachiiseera. Xalayaa kaafaa'uun waajjira muummee ministeeraa fi waajjira fayyaa'ii mana maree bakka buutota uummataa federaalaatiif barreesse kun qabxiiwwan afur irratti kan xiyyeeffatedha. Adeemsi marii waliigaltee biyyoolessaa akka fooyya'u ittiin gaafatee fi mariin biyyoolessaa ni gaggeeffama jedhamu qaama walabaatiin akka hoogganamu gaafata. Kaafaa'uun waltajjiin marii biyyoolessaa akka qophaa'uuf irra deddeebiin gaafachaa akka tures xalayaa isaa kanaan ibseera. Paartiin biyya bushu marii biyyoolessaa gaggeeffamu irratti akka qooda fudhataa tokkootti hirmaata malee akka haala mijeessituutti yookaan mari'achiistuutti hin dhiyaatu. Akkasumas komishiniin hundaa'u wala bakka ta'uufis kutannoo kan qabu ta'uusaa Dr. Laggasaa Tulluu Doocha Bileetti maniiru. Kaafaa'uun ibsa isaa tibbana baaseen mootummaan wantoota marii biyyoolessaa gaggeeffamuuf gufuu ta'an hambisuun qaamota marii biyyoolessaa irratti hirmaatan akka dadammaqsu sabaa himaaleen mootummaa fi aangawootiisaa
maricha jajjabe surre takkati yefatan akkasumas kanneen garaagarummaa ejjennoo siyaasaa qabaniin hidaman jedheen akka hiikamaniis gaafateera. Oduu keenya biraatiin Itoophiyaatti qaamonni waraana keessa jiran waraana dhaabuuf sochii taasisaa jiru. Waraana kaaba Itoophiyaatti adeemsifamu dhaabuu fi nagaa buusuuf carraaqqiin taasifamaa jiru akka isaan gammachiise barreessaan olaanaa dhaabbata biyyoota gamtoomanii kan ta'an Antoonio Guutirees himan. Guutirees kan kana jedhan gaanfa Afrikaatti bakka bu'aa olaanaa gamtaa Afrikaa kan ta'an olisii goon Obbo Saanjoo waliin haala yeroo ammaa Itoophiyaa keessa jiru irratti erga bilbilaan mari'atanii booda waraana kaaba Itoophiyaatti adeemsifamu dhaabuu fi nagaa buusuuf carraaqqiin taasifamaa jiru akka isaan gammachiise ibsa baasaniin ifoomsaniiru. Waraanni Itoophiyaa keessatti waggaa dura eegale dhaabbatee rakkoo mariin akka furamu carraaqqiin kana dura taasifame ija hin godhanne. Dubbiin qondaala olaanaa dhaabbata biyyoota gamtoomanii kun yeroo dippiloomaatonni Ameerikaa lama gara Itoophiyaatti imaluuf jiran kanatti dhagahame. Pirezidaantiin duraanii Naayijeeriyaa kan ta'an Olusegun Obasanjo torban darbe Finfinnee fi Maqaleetti imaluun qondaaltota mootummaa federaalaa fi TPLF waliin mari'achuun isaanii gabaafameera. Qaamoleen waraana keessa jiran lamaan waraana dhaabuuf sochii taasisaa kan jiran ta'uu bakka bu'aa gamticha irraa dhagoo isaanii Guutirees ibsaniiru. Dabaluunis Obasanjoon walitti bu'iinsa waggaa caalaa tureef furmaata siyaasaa fi dippiloomaasii qabatamaa argachuuf carraan akka jiru abdii akka qaban itti himuu isaanii himaniiru. Waraana badii guddaa geessisee fi biyyoota ollaa yaaddesse kana dhaabuu fi nagaa buusuuf carraaqqiin qabatamaa akka taasifamaa jiru ibsuun kanaanis gammaduu isaanii ibsan. Walitti bu'iinsa bakkeewwan Itoophiyaa tokko tokkotti adeemsifamaa jiru jedhan nagaa buusuuf danqaa ta'uu kan ibsan Guutirees kunis qaamolee waraana keessa jiran gidduutti tarkaanfii walamantee fiduuf taasifamu balleessaa jedhaniiru. Guutirees qaamoleen waraana keessa jiran dhukaas akka dhaabanii fi dhaabbanni isaanii Itoophiyaa keessatti marii hunda galeessa nagaa akkasumas adeemsa araaraa taasifamu deeggaruuf qophii ta'uu ibsan. Adeemsi waraanni karaa nagaa akka xumuramu sochiin gama gamtaa Afrikaan taasifamu abdii horus haalli namoomaa yaaddessaadhaa jedhaniiru. Deeggarsa dhiyeessuuf hunduu carraaqqii taasifamu akka tumsaniifis dhaamsa dabarsaniiru. Bakka bu'aa olaanaa gamtaa Afrikaa kan ta'an Olusegun Obasanjo torbee darbe gara Tigraay imaluun hooggantoota TPLF waliin marii gaarii gochuu isaanii dubbi himaan TPLF Geetaachoo Raddaa himanii turan. Obasanjoon egasii gara Finfinneetti kan deebi'an ta'us dhimma daawwannaa isaanii irratti wanta ibsan hin qaban ture. Olusegun Obasanjoon alatti gaanfa Afrikaatti ergamaan addaa Ameerikaa Jeffrey Feltman qaamoleen waraana keessa jiran mariitti akka deebi'an carraaqaa turaniiru. Feltmanis erga ergamni isaanii xumuramee booda bakka bu'aa biraan bakka kan buufaman ta'uunis ni yaadatama. Guyyaa har'aas gaanfa Afrikaatti ergamaan addaa Yuunaayitid Isteetsi haroon Deevid Saatterfiild waajjira haaja alaa Ameerikaatti gargaartuu itti aantu dhimma Afrikaa kan ta'an moolii fi waliin Finfinnee seenu jedhamee eegama. Turtii isaaniinis marii bilbilaa bu'a qabeessa jedhame kan muummee ministeeraa fi pirezidaant Baayden waliin taasisan bu'uura godhachuun akka mari'atanis ni eegama jechuun BBC'tu gabaase. Oduu keenya alaatti yoo cenu finciltoota hawtii Yemanii waliin kan wal waraantu Saawud Arabiyaan haleellaa samiirraan magaalaa guddoo Yemanii kan taate sanaa irratti raawwatteen lakkoofsi namoota du'anii 20 darbeera. Jeettonni Saawudiif michoota ishee haleellaa mana jireenyaa hoogganaa finciltoota hawtii irratti raawwataniin namoota 21 du'an keessaa 14 isaanii battaluma sanatti du'an. Namoota du'an kana keessaa lamaan isaanii haadha warraa fi ilma hoogganaa kanaati. Humni waraanaa Saawud Arabiyaatiin durfamu waggoota 3 haleellaa samiirraan sanaa keessatti raawwatuun namoota nagaa hedduu ajjeesuun haleellaan tibbana raawwatame olaanaadha. Haleellaan maadhelee saanaa irratti kan raawwatame finciltoonni hawtii haleellaa xayyaaraa nammaleeyyii fi misaayilaan biyya tokkummaa Emireetota Arabaa irratti gaggeessan haaloo ba'uufidha. Biyyi tokkummaa Emireetota Arabaa haleellaa humnootiin hawtii gaggeessaniin namoonni ajjeefamuu beeksisuun ishee ni yaadatama. Gargaarsa meeshaalee waraanaa Ameerikaan Yuukireeniif kennite. Walitti bu'iinsa daangaa Raashiyaa fi Yuukireen irratti uumame qabbaneessuuf carraan karaa dippiloomaasii ifaa ta'etu jira jechuun ministeerri haaja alaa Ameerikaa Antoonii Bilinkan pirezidaantii Yuukireen Vladimir Zelenskiitti himanii jiru. Garuu jedhan Raashiyaan weerara Yuukireen irratti gaggeessitu bifa haaraan itti fufnaan waan hamaatu ishee eeggata jedhan. Baabiyyummaa Yuukireen kabachiisuuf deeggarsa Yuunaayitid Isteet gootu irra deebi'uun kan ibsan Bilinkan egeree isaanii fi kan biyyittii murteessuun kan lammiiwwan Yuukireen qofa akka hin taane Bilinkan hubachiisaniiru. Pirezidaant Zelenskiin gama isaaniin gargaarsa meeshaalee waraanaa Ameerikaan Yuukireeniif kennitee fi Bilinkaniin akkasumas bulchiinsa Baayden kan galateeffatan yoo ta'u angawaa gameessi ministeera haaja alaa Ameerikaa har'a oduu gabaastotaaf akka ibsanitti bulchiinsi Baayden baatii darbe nageenya eegsisuuf kan oolu doolaara miliyoona 200 dabalataan biyyattiif raggaasisee jira. Bilinkan hoogganaa Yuukireen waliin utuu hin dubbatin dura
hojjettoota embaasii Ameerikaa kanneen Kiyeev keessa jiran waliin dubbatanii turan. Karaa dippiloomaasii fi nagaan muddamsa kana furuuf abdiin jabaan akka jiru garuu murtii kennuun harka pirezidaantii Raashiyaa Vilaadimir Puutiin jira jedhaniiru jechuun CGTN tu gabaase. Egaa hordoftoota sagantaa keenyaa oduun irraa hojjenne kana fakkaata ture. Waan nu hordoftaniif galatoomaa. Marsaalii hawaasummaa keenyaa laayik, sheer, sabiskiraayib godha. Yaada yoo qabaattan gama iimeela keenyaatiin finfinneeraadiyoo@gmail.com jedhaa nuuf ergaa.